ጣሃና ብርቱካና ተጋቡ በደስታ፣ ሙሽሪት ሙሽራው እንኳን ደስ አላችሁ፣ ለሐላል መንገዱ ለዚያ በቃችሁ። ሞቅ ደመቅ ብሎ ይመር ትዳራችሁ፣ አላህ የወደደው ይሁን ትዳራችሁ፣ እስከ ጀነቱል ፊርደውስ አላህ ያዋዳችሁ። ትዳራችሁም በነቢዩ ሱና፣ ሐራም በሌለበት የኢስላም ጎዳና፣ አላህ ፈቀደና ለዚህ ቀን በቃችሁ፣ አብራችሁ ለመኖር ከልብ ወሰናችሁ። መብሩክ አልፈ መብሩክ ጣሃና ብርቱካና። አልሐምዱሊላህ፣ መደሰት እንዲህ ነው። ሐራምን አርቆ ሐላልን መኖር ነው። በዱንያ በአኺራ ማይለያያችሁ፣ እስከ ጀነቱል ፊርደውስ አላህ ያዋዳችሁ፣ እስከ ጀነቱል ፊርደውስ ይመር ትዳራችሁ። Mee ammas afaan ajaa'ibaatiin itti dhangalaasaa, Xaahaa fi Burtukaanaan afaan addaa tokkommee takkittii faarsaa. Darga ille simanna olophee omo siyaafadhee erenna korophee alaaleykinna oo oomiyo uqaphee karra simanna hoo daganna hosaaphee baga nu qaalinni mikita sidhaaphee goofa geeshaa xiphee halaali siraaphee, Xaahaa wa Burtukaanaa halaali siraaphee. Waliif halaali jechuudha bar, eenyu beeka hiikaa isaa? Hiiki duraa. Tana qawwee. Moroon. Allahu Akbar. Akkana. Okay, congratulation, Xaahaa fi Burtukaanaan bagatti geessanii, guyyaa aruuza keessanii bagatti geessanii. Xaahaa fi Burtukaanaa mee takka eebbifnaa, mee isinin eebbisaa, eebba kiyya kana narraa qeebaladhaa. Jaalalaan wajjin turaa, jaalalaan gurguddadhaa, umurillee nuuf dheeradhaa, arrii wajjin filadhaa. Yaa Xaahaa, yoo Burtukaanaan si aarsite kabalaan ittiin bu'in, Xaahaa keenya hadaraa, akkana ja'an ispoonsaroonni keenya Shittoo fi Firdawsaan. Yaa Xaahaa, yoo Burtukaanaan si aarsites kabalaan ittiin bu'in, Xaahaa keenya hadaraa, booda hospitaala geessuun sumaatu cinqamaa. Booksiidhaa fi kabalaan akka itti hin buune ankanuman siif dhaama. Atillee yaa Burtukaanaa teenya na dhageessa, yoo shafshaf si godhe gurbaan dargaggeessa, aarii qabbaneessi malee dubbiin hoo'isinii, siinnaa beekaa jettee morman qabatinii, u'uu jettee quba gurran kaayyatini, ammaa amma sokkuudhaaf warratti hin fiiginii. Xaahaa keenya, ammallee sii dhaamuu na dhageessaa, dhaamsa jabaa: arra booda nyaanni kan kee timira deemaa fi aannan tahuu qaba, dhageexaa. Laaffisoo fi shiroo firraa dhiisi, humaan qabu faayidaa. Laal, waan akka garbuullee yoo argatte bareedaa. Jaalalaan wajjin turaa, umrii dheeraa jiraadhaa, arrii wajjin filadhaa, wajjin waaraa jiraadhaa jennee isin eebbifnaa. Eebba keenya kanallee mee nurraa qeebaladhaa. Walaloo arraatiif ispoonsara ta'anii Shittoo Madadii fi Firdawsaadha, ijoolleen na yaamanii. Walaloo arraatiif ispoonsara ta'anii hadiyyaa bareedduu mushurroota keenya Xaahaa fi Burtukaanaaf laal amma kennanii. Xaahaa fi Burtukaanallee laalaa eebbisanii, hadiyyaa bareedduu tana laal kennaa godhanii, walaleessaa Mu'aaz isinii afeeranii. Shittoo fi Firdawsaan haa galatoomanii, Muniiraa fi Firdawsaan haa galatoomanii. Muniiraa fi Firdawsaa laalaa, ijoollee qashtii. Dhiiroo, akkam ijoolleen tun ofii lafa jirti jennaan, adabadhu naan ja'aa, namana umriin 16 hin guunne tun gana bara, anilleen umrii 18 hin guunne. Dubbii tana ummu walaloon akkana hin dhageenye. Galatooma ispoonsaroota keenya Muniiraa fi Firdawsaa, yaa ijoollee qaqqaalii. Anis kennaa keessan fideen jira, laali. Baabaa markazaattis takka dhangalaafna, dhangaa walaloodhaa mee irra babaafna. Ustaaz Sheek Bayaan bar hedduu jaalanna, onnee teenya walakkaa keessa galmeeffanna. Baabaa markaza Ashaabul Yamiin Ustaaz Sheek Bayaan qaalii, iccitiin bareedina kan keetii kun maali? Way Ustaaz Sheek Bayaan, yaa bashaasha namaa, way osoo si deeysee haatee marraa lamaa. Yaa Ustaaz Sheek Bayaan, faaya akka warqii, yaa bashaasha namaa, yaa kan beeyne cinqii. Ustaaz Sheek Bayaanoo, xiqqo garaa na nyaattanii, bareedina akkanaa kana osuma qabdanii akkamitti hanga ammaa single taatanii? Ustaaz Sheek Bayaan keenyaaf mee baabaa markaza Ashaabul Yamiin, yaa Sheek Bayaan qaalii, yeroo hunda singleummaan guggubachuun maali jennaan qabaachuullee danda'anii. Hin dhageenye, bakka tana hin dhageenye. Allahu Akbar. Dhageessanii. Asuma keessaa bareedduu takka laallee itti qalluu. Asuma keessa har'uma takka itti ilaalluu jee osoon intala qabaadhee barqaatan itti kenne hanga dhalattee guddattuu isaatu nan eegganne. Intala maaltu jira ree? Ummu Walaloon hin dhufne. Mee dura Ummu Walalootti du'aa'ii naa godhaa. Yoo dura dubra deesse abadan sittin kenna yaa ustaaza, waggaa 15 booda yoo na eeggachuu dandeesse. Okay, galatooma waan nu wajjin turtaniif hedduu galatooma, ulfaadhaa, kabajamaa hundinuu wayyooma. Namni walaloo barbaaddan aadii na gaafadha. Walaleessaa Mu'aaz walaloon barbaadaa ja'aana dubbadha. Walaloo qashti qoshummee amma argattanii. Tayyaa bareeddu kiyya. Indee maal jechuu jirta haadha manaa kooti, shamarran hundumtuu obboleewwan kooti, garuu hin dagatin suma qofaa bar halaalli kan kooti, garuu hin dagatin suma qofaa bar halaalli kan kooti. Sesseeqaani jetteen xayyibaanis kinoo deebii isaati. Dhiiseen jira baqqaa abbaa mana kooti, shamarran an shakkees tan iimooti miti, tiktookii feesbuukii qabdaa sila ati, tiktookii feesbuukii qabdaa sila ati. Ni jedheen bar Muusaanis deebisaa daddafee, maal jechuu jirta silaa haadha manaa kooti, tiktookii feesbuukii maal na biraa gooti, naaf dawwaluu barbaannan kottu gara iimooti. Ni jetteen Xayyibaan okay, dhiiseen jira baqqaa abbaa mana kiyyaa, dhiifama naaf godhi ansi shakkuu kiyyaaf. Ni jedheen Muusaanis okay, dhiifamarraa hafii haadha manaa kiyyaa, mee waa sitti himadhaa na caqastaaniyyaan qalbii waa na feete akkam tahuu wayyaa. Ni jetteen Xayyibaanis qalbiin maal si feete abbaa mana kiyyaa, natti as himadhu si caqasaaniyyaan, waan ati barbaaddee an siif godhu kiyyaa, masaanuman tahin abbaa mana kiyyaa, masaanuman tahin abbaa mana kiyyaa. Ni jedhee Muusaanis baay'een si jaalladha haadha manaa gaarii, shari'aatu hayyame afur fuudhuu barii, takkatti madabaladha ati naaf sabarii. Ni jetteen Xayyibaanis fuula ishee guurte, maal jechuuf jirta sila abbaa mana kiyya, ati narra fuunaan bakka duwwaa kiyya. Na jibbitee jiraattus homa biraa siif wayya. Ni jedheen Muusaanis maaliif si lakkisaa haadha manaa kootii, jartii lama fuudhuun durumaahu jirti, ati haadha manaa ishee jalqabaati, baay'een si jaalladha natti naarin ati. Ni jetteen Xayyibaanis jechuma masaanuu jedhu kanan jibbee akka dhukkubaatti, waa'ee masaanuu natti hin kaasin ati. Waa'ee masaanuu natti hin kaasin ati. Ni jedheen Muusaanis ittuma seeqeeti. Baay'ee takkan kolfe haadha manaa kooti. Wanti kun hundi bar dhugaa miti. Firaankii siin godhe yaa jaartii kan kooti. Ni jetteen Xayyibaanis hafuura fudhattee baay'ee takkan aaree dura abbaa mana kootii, amma dhiiseen jira piraankii jennaan ati, baay'een si jaalladha bar ati kan kootii, baay'een si jaalladha bar ati kan kootii. Ni deebiseef Muusaanis jecha ishii irratti baay'een si jaalladha haadha manaa kootii, sirratti hin fuudhuu na hin shakkin ati si.